Barakaa dachii jirtu Rabbi isin haa baasu. Hasamii jirtu Rabbi gad isin haa buusu. Khayrii dhufa Rabbi walitti isin haa qabu. Biyya teenyallee biyya nagaa Rabbi nu haa godhu. Warra gaa ammaan duratti nu alalfatee nama keenya duuba meeqaatam amantarraa gara galchee ammallee haadhatu jira. Dhaga'uun dhabdu natti fakkaata kam jetta? Amaara jedhan kana booda kan dhaga'e. Amhaaraa jedhan kitaabni salaan Amaara jedhaniin isaan. Kanaafuu kanas Rabbi nurra haa dhoorgu. Kanas Rabbi nurra haa dhoorgu. Tumsa guddaa Rabbi nu haa kennuufi. Warra keenya kana Rabbi nu haa kennuufi. Hanguma xiqqate haa jilbiifachiisa. Hanguma xiqqate haa gaaressan. Hanguma xiqqate haa gaaressan. Nu keessa jiraataa galata keenya hin beekan dura. Magaalaa teenya isaantu jira. Baadiyyaa keessa isaantu jira. Achi biyya isaanii dhiisanii gamana. San kofa qabna. Tana wajji qabnaa jaa jarri kan duuba jaa kana guutuu. Sanillee gurguddoonni wayyaanii waa xiqqoo xiqqoo sanillee waa xiqqoo bar waa waan darbeedha. Mooraadha mooraadha duraanuu sheeka kun Oromoo kun inni dhiibe natti fakkaata. Hayyuu namaatii dhaqeeti daangatti darbe bar. Kanaaf garaachatti as yaate akka qurxummiidhaa duuba yaa gara beeku. Kanaaf Rabbi nurra haa dhoorgu. Rabbi nurra haa dhoorgu. Rabbi nurra haa dhoorgu. Darbatan isa darbatan qaama isaanii bira kan kunne Rabbi nu haa godhu. Rabbi nurra haa barbadeessu. Yoo kan qaceele kamitti as godhe nuti Oromoon kana gaati nagaan wajjin jiraatu. Kan qoxaa'isu immoo ifi xiriifna. Rabbi illee nuti hin dhiisu duuba haaluma keenya kanaafu. Kanaafuu inshaallah wahayyumatti nuuf hin tola waan ta'eef Rabbi tumsa bareedaa Rabbi nu haa tumsu. Tumsa bareedaa Rabbi nu haa tumsu. Qaama keenya Rabbi bira nu haa dhaabbatu. Qaama keenya asii dirmatee itti deemaa jira amma. Itti deemaa jira. Akkatti illee caalaa haa jilbifachiisan moo. Isaantu walii hiriyaadha haa gaggalchan moo. Saba fayyaa qabda. Haala nuti du'aa hin duuba jirra waan ta'eef diin keenya illee hin tola waan ta'eef kanaafuu amantaan biyya tana keessa jirtu guutummattu Itoophiyaan teenya 6 kiiloo ammaan kanatti maaliyyoo 4 kiiloo yoo isaantu nu mazzane baafi jibbisa biyya teenya nu mazzanatu mazzanatu barbaada. Kanaafuu inshaallah yoo fedhan dachii gamasii sanaa mazzanatanii gaa. Maal yoo mazzanatanii kiiloo 4 taatuun maal godhan? Aboo kijiba yaasuudhaa miti. Xilaata keenya Rabbi nurraa haa deebisu. Xilaata keenya Rabbi nurraa haa deebisu. Hadiyaa keenya Rabbi nurraa haa deebisu. Diin keenyas balleessaa. Xilaata keenya durirraa qabeeti ni beeknaa Rabbillee ni beeka Rabbi nurraa haa dhoorgu. Amma immoo uummanni hawaasni dammaqee karaa amantaatti sarmi cufattu bayyanatee namaa jilbiifachuu hin danda'u tanan beekne natti fakkaata isaani. Har'allee ni garsiisanii kanaafuu inshaallah Rabbi nurraa haa dhoorgu Rabbi nurraa khasaaraa gurguddaa keessa Rabbi nurraa haa galchu. Kanaafuu Rabbi nu haa ta'u biyya ta'ii biyya barakaa Rabbi nu haa godhu. Waakhiru daawaanaa alhamdulillahi rabbil aalamiin.